بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل دفق المنافقين وبشر المؤمنين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله وان بريدة رجلتني nama gammachiiftan hedduu takka waan diin irratti kan wali qabamtan malee waan sharii irratti walitti hin qabamne akkasitti iyya maashaallaa itti malee iyyaamtu rabbi isin irraa qaba. Maashaallaa rabbi isin irraa jennee jira rabbiin gartee iyyaamtu rabbi isin irraa qaba. Raamata kanaa rabbi isin haa buusu. Haaduu keessa jirus haa xiqqishoo adii nutti iftees rabbiin obsaa kennuuf. Amma raamata rabbi isin haa dhaqqabu. Akkasitti wayii walii gummaacha jenneetuma xiqqoo lama gartee fazakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin waan rabbiin jeef jecha waa isin yaadachiisuu dhufne. Entire appreciate for Allah, He appreciate His which usurping, He being of confess Allah, requesting by cause spirit of our soul factions. Person Allah reward in detailed, He bend do and available, evidence truly, instance is reality. Insert Allah without evidence is the Muhammad missionary, Allah Akbar, Amma Ba'd. Peaceful and the gift is the Lord, okay, there is society, the best society, the peace. Actually, if life you change, find the previous conscience, you have changed license actor. As are we today and before, it flow country and the family of ours for education, hence the surrender impossible. Like Imam al-Mufti says, don't be afraid of a failure. It shows you are human. This life is anything is so failure. Teaches you there is room to grow and become better. With every shortcoming, you will learn something. Remember your mistakes. Don't defy you the truth they teach you. Alhamdulillah. Alhamdulillah الذي جعل ويعلمنا القرآن وفتحنا الدكان وأكلنا الروز وفاستا ويشربون الخوخ وفانتا وخمبراتي بتي بربي بانتا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Akkam jira jirtu ummata hoodasii hoggaan isin laalu qofli hooqiskisi seeqimi mirqaanii gammachuu garsiisi natti lallabini guranna hasaasi gaddaaf gammachuu ta'e arana adda baasi gaddaaf gammachuu ta'e arana adda baasi. Human is say five, catching virtually, say Sheikh al-Islam Taymiyah, square one, vanish lately, mother and the father, you previously, mother and the father, you adjacent comply delivery, mortality house, is under live, comply document, comply document. እንዴት ናቸው? ፈያዳ አከሚ ከዛ ማቀጣጠር በሆቴል ሰላሚ ንኻይ ሳይተሰር ንክክል የለሚ ቢፍሱል ማይኔም ይሄ በእስላሚ ቢፍሱል ማይኔም ይሄ በእስላሚ أعطي حبك لمن يهتم لسعادتك وأعطي صداقتك لمن يكتم سرك وأعطي وقتك لمن يقدمك على خيرك وأعطي زارك لمن يتجاهلك وأعطي قوتك لمن يبحث عن ضعفك وأعطي قلبك لمن لا يستطيع العيش بدونك وأعطي قلبك لمن لا يستطيع العيش بدونك. Jijjiirama fiduu kunoo barnootaani fakkeenya godhadhu rijaallan dabranii dubbiin dhageessa gurra kee hin cufini osoo dhageessu dhakaa hin ta'ini gorsa namaa fudhu aboon gowwoomini qillee fi dhakaadhaan tapha hin uumini waqtii bonaa keessa rooban barbaadini banziilaa fi bidda wal biran qabini akkuma facaafteen bilchina hin eegini bifa namaa laaltee diimaan bareechini qulfii wal hin banne walitti hin dhiibini jecha namaa fudhu naabbii kan jiini jecha namaa fudhu naabbii kan jiini. Barnoota barnoota kan baafi seensaa isaan malee maaliin bakka guddaa geessa sadarkaa irra ga'uuf barumsa feesisa sammuu dukkanooyte ifaan sirraa ibsa sammuu dukkanooyte ifaan sirraa ibsa madda beekumsaati wallaala mancaasa otobaa jireenyaa kan jiddu galeessa foormulaa waa hundaa isaatu nuu raabsa hiddaan hin buqqaasu akkaata mul'isa bu'aalee barumsaa eenyu himee ibsa garuu hunda ibsuuf yeroodhaan murteessa isinitti hin dheeradhu waa xiqqoo naaf obsa isinitti hin dheeradhu waa xiqqoo naaf obsa. Namni naman ta'u yoo hin beekini hedduu si rakkisa namni akkasii suni qishnaallee hin beeku wajjin taphatini qishnaallee hin beeku wajjin taphatini barsiisuudhaaf yaali isan arrabsini isaan faaruun malee gorsan fudhatanii suuta suutaan seeni hamilee isaanii jecha isaanii fudhu keetis itti kenni dubbii bareedduudhaan gorsatti kennanii dubbii bareedduudhaan gorsatti kennanii. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum urjii biyya tiyyaa, akkami fi jirtu, nagayaa fi fayyaa? Dhiiraaf dhalaan jenne hundi ilmaan ayyaa. Yaa hawaasa qaalii, isin naaf ziqayaa, hedduu das jettan sah biqila ammayyaa. Islaamummaa tanaan Rabbiin si filate, ati sirraa wayyaa. Furdoosi harkachuuf kee tolchi meeniyyaa, furdoosi harkachuuf kee tolchi meeniyyaa. Bismillaahin jaa jalqabaa adeemsaa, Arrahmaan Irrahiim tola oolina isaa. Alhamdulillaahi Rabbi faaruun kasaa, kan irra nu kaa'e daandii qajeelumsaa. Osoo nu jallisee hin qajeellu tasa. Galata galfachuun baay'ee barbaachisa, mootii hunda caalu galanni kan isaa. Rabbi haqa qabda, tanaafin si faarsa. Rabbi haqa qabda, tanaafin si faarsa. Rasuula alamaa nagayatti buusa, jaahiliyyaa irraa kan nu baase isa, jaahiliyyaa irraa kan nu baase isa. Qawliidhaan dubbatee fiiliin argamsiisa. Fidaasa haadhaaf abbaan kiyyaas haa ta'u fidaasa. Yaa Rasuula Rabbii, yaa jaalallee kooti, ayyoon sin jaalanne maali jiruun kooti? Yaa ergamaa haqaa, qabsaawaa amantii, Makkatti dhalattee godaante Madiinatti, bashannanaa fi mi sababaa amantii Islaamummaaf jettee baate dhiiftee maatii. Ah, yaa Rasuula Rabbii, nabiyyuur rahmati, osoo mallattoo diinummaa suuraadhaan fokkisan caalaa ilma namaa wallaalaa gowwoomse kun akkaan kumaatama. Rabbi nurraa qabu balaa kumaatama. Sunnaa ni qaanfannaa, faashina jaalannaa, waa hunda keessattuu yahuda hordofna. Nuutu of tuffate, isaa kabajamna? Nuutu of tuffate, isaa kabajamna? Halkan guyyaa xaartee dhaloota leenjiftee, raatee lakkiftee ummataaf jiraatte laalaa, garuu sunnaa keetuu eeggatu hin danda'u, garuu sunnaa keetuu eeggatu hin danda'u. Nama tokko jaalachuun afaanii miti. Nama yoo jaalatte jaalalti si'atti, isatti fakkaachuu qalbiin teessifeeti, uffataaf jireenya waan hunda keessatti. Uffata teenyaa garaadha na raasa, himuufilleen tolu jecha suukanneessa. Aboo siifin himaa, qalbiin na dhageessa. Diin Rabbii ballanne, maali rakkoon isaa? Waa insaan hangallee mi addanaaf baasa? Tanaan na achisee laphee na qirqirsa, tanaan na achisee laphee na qirqirsa. Qo'aagaa waa xiqqishoo ta'e gurbaa waan baratin nurra fixaan jiinaati. Akkana. Uma xiqqishoo fi obsaa'e dadhabdanii si'a. Rakkoon dargaggeessaa baay'eedha hammaate. Rakkoon dargaggeessaa baay'eedha hammaate. Eega sharri yaaduu toltuu yoom yaadate? Tamturra bareedaan harkarra kaayate. Galgala niin dhufa jeetti dhaammatee, gammachuu guddoodhaan isarraa qeebalte. Isaan keessummeessuuf fuula dhidhiqatte, abukaaddoo jiraa mataarra fixatte. Kan duraan gurraattiif diddiimeessite, nyaara fakkeessuudhaaf fuula diddibatte, fottoqqo ejersaa girgiraarra guurte, kottaa seena jechuun mana gatteessifte, qamaatii tolchuudhaaf gabinaa naqamte, qamaatii tolchuudhaaf gabinaa naqamte. Janaajjanaa dhalaatiin lafa balleessite, dargaggoof shamarran walitti aarsite, xiqqaa guddaa namaa mataa waliin dhoyte, ganda adda addaan maqaatti moggaafte. Gamanaa gamasiin ibidda qabsiifte, dhalaalee booji'uun nama hinaafsifte. Laffaatii waan kanaa silaa diinkoo taate, jannatul furdoosii arra mataan seente, jannatul furdoosii arra mataan seente. Yaa obboleessa kiyya, dhagahi gurraani, obboleettii tiyyaatis walumaani, dhaamsa ergamaadhaa qabadhu qalbiini. Filamee ergame Nabi Muhammadiini, shari'aa nabiitiin irraa addan bahini, karaa isaa dhiiftee kan biraan seenini. Qarrinfoon qabadhu sunnaan kan lafini, wallaahi ni bareeda namni qabu diini. Aadaa yahudaadhaan amma hin qeebalini, karaa bal'aa dhiiftee xurreen hin deemini. Shari'aa jabeessi, narraan dagatini, shari'aa jabeessi, narraan dagatini. Karaa sobaan dabran deebi'uun nama dhiba, hulaan tawbaa banaa carraa qadhu abbaa. Yoonif hin facaasin oomishni si dhiba, yoo khayrii carraa itti jannataa si qaba. Nafseen simoonnaan simannaan azaaba. Dhugaan sitti himaa, dhaga'i si gaba, dhugaan sitti himaa, dhaga'i si gaba. Qabsu jecha hamaa jee kan haadha boochisu, kan jaartiin ergite gowwaan qabne naasu. Kana qofaa miti, gariin harka cabsu, fufaadhaan darbatee ijallee kabaysu. Meeqaa meeqaa jira kan haadha abbaa ajjeesu, horuu duniyaa kanaaf lubbuu ka qisaasu. Haadhaaf abbaa ajjeesu waa isan sheeneysu, obboleessa isaatis tokko hin dabarsu ibidda jaanna. Allahu Akbar. Egaa ifaadhaa kutee rakkina teeknikaati.